dhugaa rabbi Saidoo fi Roozaan jedha Saidoo fi Sa'aadaa maa gidduutiin bayna walaatumanii Hawwii fi Roozaan maa gargar qabdani qoy wantiin immoo eenyu maqaan ishee Hawwiin suni akka wanti utaaltu kuruphee biratti morma Roozaa qabdeera taa'uu dadhabdeetu akkas utaalta Hawwiyati Roozaa kanatti immoo dadhabdeemu dhugaa rabbi akkamitti dadhabda ashama akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbisni illee baga jiraatanii bakka jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu jarri kan waltumte kaleessa haannaan keessan immoo kan ufte har'aa dhugaa rabbi maaliif warri bani qoy sababa isheen wayyaa hattetti miti akkas miti ture reebbiti Roozaa akkana miti ture dhugaa dubbachuu fi Hawwiin kunillee Saidoof hin taatu garuu otoo Roozaa reebdeetti ta'e baay'ee gaariidha. Maaliif Roozaanii uffata fuutee Sumayyaaf geessuun baay'ee gaariidha. Ijoolleen Sumayyaa uffachuun hunda keenya gammade. Namni itti gaddatti akka illee jiru dhugaa rabbi ijoolleen Saidoo uffachuu baay'ee itti gammannee jirra jechuudha. Garuu akkamitti isheen taa'e buna sii danfisa yookaan aannan sii fida jettee isheetti ol darbu akkamittiin hattee deemti maaltu hatuu fide yaa Saidoo uffata kana as kennii deemee ijoollee keetti kenna halagaa hin uffatiini namni uffatiini uffata ijoollee kaanitti kenna yoo jette Roozaanii Saidoo hin owwata ijoollee isaa maaltu hatuu ishee geesse maaltu jala galagaltee manuma Saidoo dafartee ol seentee fudhachuun barbaachise sababiinsa Saidoo diddee jirti jibbitee jirti. Itti hirmaan jirtu maal gochuu seente mana isaa Saidoon uguma ammatoo shan as kenni wayyaa ijoollee kee itti geessatoo jette hin owwata tokkoffaa Roozaanii as keessatti diinummaa Saidoof qabdu agarsiisa malee obbolummaa miti dhugaa rabbi kana obbolummaadha jedhee yaadu kun jibbinsa Saidoof qabdu jibbinsa jechuun ana akka obboleessaatti si jaaladha jetti garuu akka obboleessaatti jaalachuu miti akkuma diina beekte irraa fagaatta diina kee beekte irraa fagaatta garuu kuni ana akka obboleettii keetii ana akka qexxaroo keetii jecha mana kee seentee immoo hatu maaltu barbaachise kanaaf osoo caccabsitanii keessa yoo ta'e gaarii ture kaleessa caccabsitanii akka Roozaan achiin kaanetti maatumuu diddani maantu miina Saidoo atiyyuu maantu miin maannaa godhettee mucaa harkarra qabda haatumtu Hawwiin sun dhugaa rabbi maa ittiin gadhiisin innaa sababiinsa uffata fudhachuu ishee miti nuun kan nu dinqu anaan addeequ uffata hatuun ishee waan nama waanti miti haalee saalabaajii gabaa deemanii bituun birqiidha moo garuu maa Saidoon gaafachuu hin danda'u afaan ishee egaa maccimtuu taate Roozaan goota uffata shaanxaa harkista shaanxaa hattee deemte goota shaanxaa hattuu shaanxaa hin cimte qaama hin cimte kun cibinnetiin agarsiisu. Tokkoffaa Saidoo salphisuu isheeti manuma isaa seenteeyyuu kana fuudhuun ishee akkasa waan guddaa fuutee tokkotti maaliif otoo isheen Saidoo gaafatte Saidoon isheen owwatu dhugaa rabbi otoo isheen fidii jettee hin owwatu garuu summiidhaan talli kun dhugaa rabbi maaliif Sumayyaatti siqxee Saidoo mi'uu dandeessi anammoo otoo Saidoon Roozaarraa fagaate baay'ee gammada dhugaa rabbi dura nama gaariidha miskiinadha ilma namaa kana asumaa achi ilaaltanii miskiinan jedhiinaame dhugaa rabbi ani Roozaa kan anamta akka Roozaa kan addunyaa kanarra jira miskiinni jedhee yaadeen beeku dhugaa rabbi garuu yeroo isheen harka jalaanii Sumayyaa walii galaa Saidoon mo'ataa maal agarsiisame amma kun maal jechuudha jechuun ani viidiyoo Roozaa naa galaan jiru bar isiniif galee dhugaa rabbi anaaf naa galaan jiru. Fakkeenyaaf amma Sumayyaa fira ta'a Saidootti immoo halagaa ta'a akkam waan isaa garamitti deemaa jirti Roozaan kun gara bitaamu kana mirgaa deemaa jirti dhugaa rabbi naa galaan jirtu bar viidiyoon isheen inumaa naa galuu deema mataaf miilan qabu indee maali kuni jechuun ergi Saidootti heerumuu iistee jirti bakka isin barbaadu Sumayyaa jaaladha ergi jettee maa wal qixxee jaalanne Saidooma kanaa fi Sumayyaa kanayyuu wal qixa jaalachaan jirtu bar tokko ol kaasa tokko gadi buusa tokko jalaa hata tokkotti immoo geessa haadi maalin taloon akkasii maali Roozaa nama akkasiiti baati dhugaa rabbi osoo ta'e yaa Saidoo uffata ijoollee kee akkasii bakka ijoollee kee beeka itti sii geessa uffata kee as kenni yoo jette Saidoon hin gammada malee naaramu garuu immoo fira Sumayyaa ta'a Saidootti immoo diina ta'a osuma Hawwiin kun jaartii Saidoo taateeyyuu deemtee jalaa hata maal amma kun dhugaa rabbi akkam jechuun dhugaa rabbiin ajaa'ibde
viidiyoon tisheeyyuu anaan gaaffii natti ta'a dhugaa rabbi. Indee akkamittiin jechuun Sumayyaa firan ta'inii obboleettiin ta'inii hiriyyaan ta'inii miti beekani. Waan barbaadde taa'uu fi dandeessi feetu niitii ta'uu fi dandeessi itti heerumuu dandeessi. Garuu akkamittiin isa ishee fira ta'a kan ammoo diina gocha maa wal qixxee hin jaalatiin akkuma Sa'iidoof obboleetti Sumayyaaf illee obboleetti lamaan isaaniifuu maa obboleetti taate gidduu isaaniitti nagaa buusuu maan barbaadin dhugaa rabbi maa nagaan buusin gidduu isaaniitti qohe Sumayyaa umaa fi Sa'iidoo kanayyuu maa walitti hin fidiin ishii ergi bakka Sumayyaa hattee geessuun hin oolle dhugaa rabbi indee amma Sa'iidoo bakka diina goote barammarootaan Sa'iidoon diina inumaa walitti qaraa jirti Sumayyaaf Sa'iidoo akka sirriitti walitti jabaatanii diina walitti aangochuu jirti dhugaa rabbi. Maaliif yeroo isheen akkanatti hattee itti geessitu bakka kanaa booda isheen hicciitii Sa'iidoo funaannachaa deemti maalummaa Sa'iidoo roozaan keessan ana haada atti haada jechaa akkuma afaan Amaariffaan beekne mataa nu galagashaa deemti nuti gowwoolni keessan roozaan miskiina roozaan akkasii miskiina maaliin taloon sikkiina abboo Sa'iidoo muruuf deemaa jirti dhugaa rabbi maaliin taloon. Maa akkas dhugaa rabbi maaliif qoy maa wal qixxeen jaalatiin waliin caashisin dhugaa rabbi haadha manaaf abbaa manaatti jarri waliin caashin jaalachuun toshite baga jaalatte Sumayyaatiin baga jaalatte waliin nyaannee waliin hiriyyaa ajaa'ibaati yeroo isaan bakka waliin nyaannee waliin uunee uffata tokko uffannee Yemenitti abbaa manaa isheerraa fudhachuu hin danda'etteemi ookee kuni waan gaarii galatoom baga isteef abbaa manaa isheellee. Garuu immoo Sa'iidootti immoo maaltu diina si godhee meeshaa inni qabu hatuu geessisee abar. Manuma isaa daffaruun iyyuu maaliif barbaachise? Inumaayyuu gadhiisimee Sa'iidoon hin rukutaa itti abar. Sa'iidoomtiyyuu maaliif ayyaan qabu ani walirraa qabu jedhaan bar. Hin qabee maan cuunfiin Sa'iidoomti mataansaa. Isin ekkoo hawwiif boossuume hawwiin maaf rukutteettuume hawwiin sunis immoo nama gaarii taateef miti. Hawwiin sun Sa'iidoof hin taatu. Leebaadha isheen beesti asii jechi dhugaa rabbi. Garuu roozaarraa akka isheen reebdu maa irraa qabdu bara. Caccabsitee inuma akka manni akiimii isheen fayyisnetti gochuu qabdi ture roozaa kanaan. Indee ergi jaalatte lamaan walitti jaalachuu itti na gadhiisime Sa'iidoo. Bannaatish gadhiisime Sa'iidoo bannaatish. Ushuu bannaatish antii dhugaa rabbi. Anoota si argeessi cuunfaa rooza. Indee akkamittiin nama tokko jaalachaa niitii jaalachaa irsa jibbaa fira Sa'iidoo fakkaachaa jalaataa diin nama akkasii irratti hin beektu bar kan akkasiitti bar kasii ajjeesu addunyaa kanarraa kasii balleessu nama akkasiitti bar atitti hin beektu an obboleessa keetti an obboleetti keetti siin jaa namni suni atitti siqxaa bakka namni kun fira kootii haadha manaa kullee sirriitti jaalatte amma ijoollee Sa'iidoo jaalatte geessisiisaniitiin amma uffatuma roozaan geessite kun diinummaa roozaan garaa keessatti qabduun agarreessin dhugaa rabbi. Maaliif akka isheen geessite sinii galeera maaliif akka isheen geessite uffatuma sanayyuu amma namumti hin galleefillee maal jebeekta koongiraa baga gammadde baga ijoollee Sa'iidoof geessite ijoolleen Sa'iidoo uffata Sumayyaa itti bituu hin dadhabne beeki yoom qullaa deeman siniin jette as baate Sumayyaa sijjemmir ijoolleen koo qullaa deemte na gargaaraa siniin jette beekti moo dhugaa rabbi indee yoo geessite Sa'iidoon uguma Sa'iidoon namaaf iyyuu darbee ta'u. Ijoollee koof hin geessi yeroo isaa uffata kana jedhee isheen didu soba kun Sa'iidoon uffata ijoolleef erguu dida jechuun soba garuu waan of keessattu qabdi roozaan dhugaa rabbi yoo Sa'iidoon intala kanaan baqanne Sa'iidoon salphachuuf taa'u jira dhugaa rabbi hariiroo roozaa waliin yoo hin gadhiifne salphachuuf inumaayyuu itti heeruma itti bar itti heeruma hin dhiisu ushuu itti heerumtaa Sumayyaa jala fiiga akkamitti harka galfattee waan gootu gochuufi dhugaa rabbi. Indee ilmi namaa akkamitti garaa akkas walitti jabaata jedhaani bara. Hawwii kana itti irraan qabiina lammuu itti gadhiisa haa dabadabdu roozaa kana dhugaa rabbi.